Jeeshii takka biyya Shaamitti ta duultu Usaamaadhaaf godhanii jeeshii Abii Bakrii fi Umar keessa jiru isa itti gaafatama abbaa waraanaa taasisan. Mucaa umrii nama 18 Usaamaa bin Zaydi isaantu guddise, isaantu leenjise. Duulli immoo biyyi itti duulan biyya laaftuu hin sehin. Ummata ciccimaa hadaaraa silixxaanee muuxannoo bara dheeraa qabu. Lolatti illee wama hundattu biyya sanitti duulan. Waraana hooggana mucaan kun amma 18 takkaa muuxannoo hin qabu. Amma si galee nama meeqaa as keessa jira sahabaa kana keessa kaa muuxannoo silaa waan kanaa qabu. Kana godhan. Odoo inni hin deemin, odoo akkuma isaan ramadanii, odoo jeeshiin sun hin duulaaf hin bahin nabiin aakhiraman sallallahu alaihi wasallam. Ajalli ree oduma hojjetuu du'a namni beeku. Dubbiin Usaamaa sun odoo hujitti ni kamin du'an. Abbaan Bakrii eega nabiin awwaalamanii sallallahu alaihi wasallam durri waan in dalagee naffaza jeesha Usaamaa. Jeeshii Usaamaa san geggeesse. Hujii isaanii bakka itti dhaabanii kaase. Hujiin akkasii beek. Hujiin bakka irraa kaasan hin qabne. Ka dhufu hundi jalumaa kaasu hin guddattuu beek. Hin guddattu. Hujiin guddachuuf, wanni takka guddatuuf bakka tokko itti dhaabe irraa tokko kaasuu qaba. Guyyuu zeeruma irraa oofee tokko xiqqoo ol oofee achi dhaabee biraa kaasa. Ka dhufu jalumaa kaasa. Rakkisaa beek. Waan itti ijoolleen aliifa baruu dadhabdisanii nan dhiyoo sana siin juusan. Darasichi tokko baatii 2 taa'ee deema. Ganda tokko. Baatii takka odoo darasicha biroo bakka hin buufne baatiin 2 dabarti, takka baatiin takka kutti. Fiiganii amma darasicha fidan. Aliifuma irraa eegala. Aliifuma ja'a kun tokko dhufa. Ka dabres aliifuma ja'ee beeku. Kunillee guyyaa muraasa bulee bada. Ka sadaffaa fidan. Ijoolleen jidduu sanatti qaata aliif wallaalte. Aliif numa jedhan ammas. Ijoolleen odoo aliif hin barre areeda baate. Afkarroo. Miskiina. Rakkisaa beeki kun. Ijoollee nama akkas hin godhina. Yoo waan hin qaraasisinaa'u dhiisaa qaraatii teessan. Badala ijoollee sana fashalsiisa. Yookaan ammoo dhuguma sanii barsiisa. Hujii bakka irraa kaasan hin qabne namni juuzuma ammaan fixuu beeku. Silaa nam tokko harfii hogga si barsiise, tokko immoo Qur'aana si barsiise, tokko tafsiira si barsiise, tokko si haffaziise. Akkana silaa namni wal harkaa fuudhaa deemuu qabaami. Hujiin guyyuu dheedhi, guyyuu dheedhi. Hujii wal harkaa fuudhan hin jiru. Usaamaa bin Zayd dargaggeessa xiqqaa kana nabiin amiira godhe. Jeeshii sahaaban gurguddaan Umar bin Khaxxaab faan keessa jiran. Hatta anna Umar hoggaa Usaamaan walit dhufe gizee hundaa'u assalaamu alayka ayyuhal amiir jaan. Eegasillee beek assalaamu alaykum amiira jaan. Nama nabiin sallallahu alayhi wasallam amiira narratti godhee du'ee barate jaan. Mati galee waan guyyaa tokkichaa sanii mitii beek. Wa anta alayya amiir, sii amiira kiyyaat nabiin duniyaa tanarraa deeme. Assalaamu alaykum ayyuhal amiir jedhan ogga walitti dhufan. Usaamaan jiru amiira kiyya jedhan. Nama xiqqaa ture. Wa hal yaquulu ahadun anna nabiyya sallallahu nabiin hoggaa Usaamaa taasisan kana maal laalaniiti mee? Akkanumatti waan akka firummaa yoo waan akka itti gaafatama guddaa bakka kana ijoollee harka kaayanii akka ummanni fashalu laalanii akkas fedhaniiti. Laa namanni wal duraa duuba wal dhaalaa deema namni. Oduma jiruu nama tokko qopheessita malee gurgudduma qofa taa'ee eega yoo jette gurguddaan kun guyyaa kute dachiin qullaa ta'a. Namni leenjifamaa deemuu qaba. Oduma guddaan kun jiruu xiqqaan jala leenjifamuu qaba. Kanuma kanaa miti. Akkasi namni amaanaa wal gargaaruu danda'a. Kana dalagan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Waan kararraa maqe osoo hin ta'in dubbii sirrii taatee nu barsiisa. Guyyaa dubbiin kararraa mayxe Usaama'uu ni sirreessanii beeku. Intala takkaa waa hate jedhan intaltiin warra guddaa. Warra sharafa ganda keessa gosa jabduuti. Namittiin waa hatte gandi rakkatee bara. Namni waa hate adabbiin shari'aa Islaamaa harka muru. Masii galee harka adaba hin qabne haa waan namni itti huurke hiixatee fuudhe harki sun as deebi'uu hin qabu. Humna tortorte numa muranii kaansar hin jenneere namittiin har'a namti namittii ulfaattuutu waa hate. Maali hannitii kolkoloo mee maal gooti mee subhaan masii galee. Malli dhibee sahaabaa wal keessa oofanii boo malli maal akkamuma nabi dhayna jaan. Miyyoo tana harka isii kana oolchuudhaaf boo maqaa hamaadha. Namni hanga jiru harka rarraasaa deema. Wanni kun maqaa hamaa malli maal jedhanii rakkatan. Eenyu namni har'a Nabi dura nuu dhaabbatu? Yoo Usaamaa taate malee namni an anaatu dhiira jedhee bakka sana dhaabbachuu danda'u hin jiru yoo Usaamaa taate malee jedhe. Li'annahu Nabiin Usaamaa jaalata, abbaa isaas ni jaalata. Hibbu Rasuulillah wabnu hibbi Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Ulfinni kanaa ol hin hafne mee Usaaman haa dhaqu jedhan. Usaaman dhaqee bakka hogga gandi jinga. Namni bakka malee si dhaabaa beeku. Magantaan gowwittiidha jedhanii beeku. Magantaan gowwittii takka dhageessee? Magantaan gowwittii. Namni namaa jecha waan hin tahuu beektu gootaa beeku. Namtichi kun hin taatuu tana haa argeetuma narraa dhaabbatu jettee goota. Dhufe Usaamaan. Maal jedhaniin atashfa'u fi haddin min huduudillah yaa Usaamaa bakka rabbi si hin gahe haddii rabbii seera rabbiin magantaa dhuftaa jedhaniin. Kuni seera rabbiin murtii laate. Seera rabbii san akka oolu murtii dhuftaahii je'aniin ni komatanii beeku. Maal taate Usaamaa je'an. Je'anii achumarra dhaabbatanii khuxbaa godhan. Dubbiin tun dubbii Usaamaa qofaami. Dhiibbaa wahii jiraan galeefii jira isaan. Usaamaa qofa ariinee dhiisuun akka furmaata hin ta'in beekan. Rakkoon tun bu'uura irraa wal'aanamuu akka qabu. Ganallee akka namni karaa kana hin deebine khuxbaa godhan. Ayyuhannaas jedhaniin. Innamaa dalla man qablakum Namni isa amma dura wanni itti halaakame, warri Israa'ilii fi kun kun warri nu dura dabre wanni itti halaakame, hogga namni miskiinni isaan keessaa waa hate harka muran. Yoggaa namni aangoo qabu, namni hawaasa keessatti dhagayaminsa qabu hate immoo ni dhiisanii jeen. Sababaa sanii Rabbii isaan halaakee jeen. Amma gartee haddii irra dhaaban. Harka muruu tana qofaami hadduma birootu. Haddii zinaatu jira. Haddiilee biroo ta adda addaa ta hannaa, ta qazfii nama nama zinaan nama arrabsee haddiilee hedduu jira. Haddii tana miskiina irratti malee nama waa qabuu fi nama sharafa irratti seera hin dhaabanii jee. Miskiinuma irratti oola. Kanaaf Rabbi isaan halaakee jeen. Dhagayi jeen. Dhagayaa jee ummata gorsanii bar waymullaah. Rabbittin isinii kakadha Faaximaan tiyya yoo hatte harka mura jedhe. Namni Faaxima irra kabajaa qabu hin jiru isaan biratti. Faaximaa binti Muhammad yoo hatte ni mura jedhe marka. Achitti namni sabbareet irraa qurxii beeku. Masii galee gaafa kanaawuu waggaa Usaaman bakka malee dhaabbate dhaaphoo Usaamaa jedhaniin. Wanni arra isaan Usaamaa kana taasisaniif miila xiqqaa lafaa ol deemu kun ufiif guddisaa turan waan inni ta'e beekan. Ufiif guddisaa turan ilaa umrii 18 kana gahutti isaantu guddise. Manguddoo gariirra isaatu amaanaa tanaan dhaabbata jechuu beekan. Amaanaa nama isa fakkaatu kennan. Yoo fagaatte ijoollummaa qaba. Ni gargaarani. Waan kana isaan milkeeysa jedhanii akkas godhan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ilmaan lafaa ol deemu sobanii gama ibaadaa fidan. Hikmaa jedhanii hikmaa waan jedhan. Ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana beeku. Hikmaan jiraatu qaba. Ogummaa da'awaa keessatti ogummaa jedhanii. Ogummaa akkatti nama horatan beekutii beeka waan birootiimi. Kitaaba Rabbiin jalliftuu bar kitaaba akkamii jallisuu dandeenya? Akkamittiin nama geeysaan akkamittiin yoon kara kam deeme qalbii nama kanaa argatuu dandaya? Yoon akkam je'en milkaawa? Tanu bar hikmaan da'waa tanumaa beek. Ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikmaa jechuun kana. Beekomsaan, ogummaan, muuxannoon masii galee yaami jaan. Kana nu barsiisan alhiwaarul haadii jedhaniin. Jalo dhageeffadhu. Waliin hiwaara jechuun maal waliin haasawuu tana. Haasawa ta'anii walii dhaggeeffatanii wajji haasawuun hiwaara olaantummaan keessa hin jirre ka tokko tokkoon hin lolle. Haasawni gariin beeki yeroo garii namarra xiqqaatu nama isarra guddatti haasawa. Nama humna qabuutu humna hin qabneetu nama humna qabutti haasawa. Haasawni hogga san garam deema miizaanni haasawa gara namticha humna qabuutti deema. Masii galee. Hogga haasawus lolaa haasawa yoo didde sumaa itti gaafatama jechaa hogga si haasawe khalaas maal goota ree ati akkanaami hiwaar haadi jedhaniin haasawa qabbanaawa namni walii dhaggeeffatu ka tokko tokkorra guddaa hin ta'in kammoo wal kabajuun keessa jiru qalbii namaa booharsee akka namni dhaggeeffatu nama taasisaa jedhan haqallee si qeebalchiisa ammas. Dubbiin taani nama fudhachiisaa beeku. Jaarsi dubbiin taani si fudhachiisa. Dubbii ulfaattutti ati yaaddu si fudhachiisa. Hikmaa ofii qabu. Kanaaf isaanilleen akkana akkana dalagan. Guyyaa tokko haasawaa akkanaa nama wajji haasawanii turan. Abii Umaamaa hadiisa kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Si fayyada homaatti hin kafaltu. Qalbuma tee jala itti qabdee dhaggeeffatuu qofa. Guyyaa tokko si fayyada. Namticha Qureeshii tokkootu nabitti dhufe jedha. Dargaggeessa wahiiti. Dargaggeessi kun nabitti dhufe. Dargaggeessi kun dargaggeessa sarara sarara gad lakkise. Sarararraa bahe. Baabura hadiidarraa bahe ni beektaa bee? Sarara silaa ilmi namaa irra jiraachuu qabu irraa bahee tuqamee jira. Wanni inni ittiin tuqame immoo badiidhaan tuqame dogoggoraan malee wanni himi. Nama sarara gadhiise nama duruu bozonoome masii galee akka jedhanitti iyyaala suuq wayiiti ta'e namtichi kun. Isaanit dhufee beeku. Hoggaa dhufe maal jee yaa ergamaa Rabbii zinaa godhuu barbaadaa naa hayyamaa jee bani. Zinaa fi qadatti baasani. Masii galee dubbiin dubbii ulfaataa beeku. Balaan si buute silaa har'a Sheekh Ibraahimiin bakka namni si dhaga'utti akkana jette odoo miilli kun lafa sin tuqne namni bara isfaaltii sanirra si geessa namni odoo miila lafa hin tuqne. Qilleensa irratti ayyar baayyar. Edaa fayyaan qabdu maali boo baalageen akkanaa eessaa dhufe jedhanii. Akkasii beeka dubbii dubbii ulfaataa beeka. Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam namtichi kun akkana jiru. Mee dubbii ulfina isii ilaali. Kabajaan eessa kutte? Ulfinni eessa kutte? Namni dogoggorullee badeetuma dogoggoraa hayyamatti naa baasaa kajuu. Badii hangana namaa asheette gara jabeenya akkanaa bozonummaa nama ija nyaate kajaan ka soogiddaan ija dhiqate. Yoo je'an malee barbareen fuula dhiqate jechuu malee takkaa waan akkana eessa dhageesse. Hoggaa isaan akkana jedhan namtichi kun reessa haa ballee boodallee tawbatee akka nama hin je'een kanallee jechuun hin taatu. Laakiin gaafiin inni gaafatu tuun gaafii nama akkasii warra soogiddaan fuula dhiqatee jechuun hayaa wanni jedhan zeeroo taate. Ashraful khalqin zinaa naa hayyamaa jee. Ummanni nyaatumaaf irra garagalan. Fazajaru qaalu ma usfoo boos nurraa us namni bakka jiru xiqqoo malee nyaatumaaf ta'a. Egaa dubbumaa dubbii fokkattu beeke silaa nufaa taate qilleensarra fuunee isfaaltii san geessinan siin jee odoo walirra wali kenninu. Edaa fayyaan qabdu ati eessi rooni kana maal baalageen akkanaa ta masgiida dhuftee imaama waan akkanaa gaafata. Amma sii galee ayyar ba ayyar. Ummanni hogga lolaan Nabiin maal jedhan sallallahu alaihi wasallam udnu mee as dhiyaadhu abbaa jedhaniin. Dubbii dubbii ulfaataa beeka. Namtichi gaafuma isaa tanarraayi waan inni ta'e duruu beekan isaan. Kuni haqaata balaan asheetteef jechuudha. Akki amma jarri hub hub jiru kun akka bu'aa hin qabne beekan. Namticha kanaaf homaa hin godhu. Mee abbaa as dhiyaadhu jedhaniin. Kana wanni Rabbi isaanii kenne. As dhihaadhuun tun ta uf goggodhuutillee mii beek. Rahmatuma Rabbii sani wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahum walaw kunta faddan galiida alqalbi lanfadduu min hawlik. Rahmata Rabbiin qalbii isaanii keessa kaa'e. Bilmu'miniina ra'uufun rahiim beek. Mee as dhiyaadhu jedhaniin. Namtichuma afaan hamaa san as dhiyaate. Dhufee isaan dura taa'e. Mee maal jette abba? Zinaa naa hayyamaa jette? Ee. Bareeda mee akkana jedhaniin. Atuhibbuhu li ummika jedhaniin. Yoo namni haadha teetitti zinaa dalage ni feetaa jedhaniin. Egaa haasawaam hiwaar ni feetaa jennaan qaala laa wallaah Wallaahi hin fedhu ja'alanillahu fidaaka jedhe. Rabbiin fidaa keessan na haa baasu. Haadha tiyya moo ok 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 eh? Haadha tiyya moo jee bar. Bareeda amma goolii seene amma karaa seene beek. Walannaasu yuhibbuunahu li ummahaatihi. Akkuma ati haadha teetiif badii jibbitu namni haadha fiitiif jibbaa jedhan. Namni birootis akka haati isaanii waan akkanaan dalayde Hayyee tanarraa baane atuhibbuu li ibnatik intalti tee yoo zinaa hojjatte ni feetaa jedhaniin laa wallaah ni kakata namtichi gizee akkamitti intalti tiyya moo wallaahi hin qeebalu jee hayaa gaa walannaasu yuhibbuunahu libanaatihi namni biroos akkuma kee dubri isaanii akka badii zinaa dalagan hin hayyaman hin fedhan jedhe Bira dabran atuhibbuu li ukhtika jedhaniin hayaa obboleettiin tee Yoo badii tanarra bobbaate ni feeta? Qaala laa wallaahi ja'alani Allaahu fidaak. Akkas yaaban namtichi. Balaan bakka isinif buutu natti haa bu'u. An dhabamee isin jiraadha. Obboleettiin tiyya akka waan akkanaa dalaydu hin hayyamu an jedhe. Walannaasu yuhibbuunahu li'akhawaatihim. Namni birootis akkuma keeti obboleettii isaanii akka namni badii itti dalagu namni qeebalu hin jiru. Afatuhibbu li'ammatik. Haya adaadaa tee. Yoo namni adaadaa teetiitti badii dalage ni qeebalta? Qaala laa wallaahi. Namtichi bara ka ajaa'ibaati bar. Numa kakata taraa hunda. Akkas taatu gaa namninis adaadaan isaanii akka zinaa gootu namni fedhu hin jiru. Amma afatuhibbu haboo teetii ni feeta? Laa wallaah hin fedhu haboo tiyya akkami akkan dalaydi. Duba namnis haboo isaanii waan fedhuuf namni zinaa itti godhan dhabamee haa. Eenyutti badii dalagu deemta? Namni ati badii itti dalaydu takkaa haadha namaati, takkaa intala namaati, takkaa obboleettii namaati, takkaa adaadaa namaati, takkaa haboo namaati. Namni nisree akkuma atuu jibbitu nama isaa ka badii tana dalagu namni hin fedhu eessatti dalaydaa hayyamni eessarra kennama duuba. Amma sii galee eenyu irratti dalayde waan ufiin hin feene namaan feeta. Hoggaa inni harka kennee argan harka isaanii laphee isarra kaayanii Allaahumma ighfir dhanbahu yaa Rabbi dilii namanticha kana dilii tan araaramiif wa xahir qalbahu waan fokkataa qalbii isarra jiru kana yaa Rabbi irraa qulqulleessi wa hassin farjahu qaama isaarraa yaa Rabbi saala qaama saala isaa yaa Rabbi haraam irraa eegi jedhu du'aayii godhaniif. Falam yakun ba'da dhaalika namtichi sun eega aduu guyyaa sanii ol je'ee waan laalle waan badii jedha. Hojjechuumi ijaanuu. Akkamiin wal'aanan waan kana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haasawa qabbanaawaa nama oofuun keessa hin jirre. Nama abaaruun keessa hin jirre. Rabbi si haa balleessu akka keetii kanaa dachii balleesse. Silaa akkasitti itti haasoynaa beeknu tokko itti haasoynu. Silaa badala dhalattu guyyaa san shafaa rabbi si godhe. Nama sii galee amma. Akkasii wajji haasoytaa beek yaa gaddaafa. Yaa qonto barbare. Bar haasawa dura namticha jeeftee uuman namtichi ganaa maal qeebalaa oofu. Isaan rabbi rahmata kana kenneef duuba. Gurbaan sun aduu guyyaa sanii bo'u. Waan akkasii haasawa qabbanaawa wajji haasawan. Isaanii sahaabaa wajji akkana taa'u tokko an halaakame an halaakame an halaakame jechaa dhufe soomanaa beeka. An gubadhe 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 jechaa fiigaa dhufe. Maaltu si gube jedhaniin. Aboo maal taate? Yaa ergamaa Rabbii warra kiyya wajjiin hin rafe anaa soomanaa jedhe. Soomanni kanumaa beek guyyuma soomana namni soomanaaf namni taa'u. Waan godhan wallaalanii miskiina jahaatama nyaachisuu dandeessaa jennaan hin danda'u. Gabra bilisoomsuu ni dandeessaa hin danda'u. Baatii 2 walitti dhaabdee soomanuu ni dandeessaa? Takkaawuu dadhabeetiin dogoggora seenee 2 dandayaa? Miskiina adaba hin qabnee beek. Mee miskiinni yoo adaba godhee deeme maal qaba miskiinni? Mee miskiinni kun ofiifuu nyaatetuu garaa hin qabu. Miskiina wallaahi. Jaartii gizuma birootuu yoo ka danda'u taate wanni soomana keessa isa kakaase maali? Guyyuma birootuu yaa Rabbi na gargaariidhaa mee kun? Bar kun gizuma birootuu du'aa isa beessaa bar. Yoom humna akkasii qaba? Yaa Rabbi na gargaariin du'aa isaatiin gisuma birootu haa ta'u ilma namaatii dogoggore. Firra akkanuma itti dhiisanii dubbiin waliin cal jettee nabiinis cal jedhanii takkaa namni akkanaa hin dhufne cal waliin jette dubbiin inninis gaduma taa'e cal. Hanganuma namtichi tokko timira zambeela guddaa tokko timira fuudhee dhufe. Sadaqaa wayii haa kennu. Aboo namtichi reefu eessa jennaan onoo ana yaa ergamaa rabbii jedhe. Namni sodaas hin qabu isaa shawwada hin qaban beekta. Nuti badii nuti dalayne irra shawwada keenyaatu irra nu azzabaa beeku. Badii nuti goone irra shawwada nuti waan san jalaa bahuuf oofnutu irra nu azzabaa beeku. Silaa namni nama keessa dhaabbatee eega takka wanni sun irraa baate jechumaa baduu qaba malee takka. Hoonoo ana yaa ergamaa rabbii jedhe. Hayaa mee timira kana fuudhi rabbiin kaffaaraa sirraa godhe kanuma deem sadaqadhu jedhaniin. Dhagaya yaa ergamaa rabbii jedhe. Nama narra miskiinaa jira kan itti sadaqadhu jedhe. Wallaahi maa beeyna laabatee haa jedhe. Kaarra madiinaa tan akka dira dhawaa kana hayaa iskuulirraa ilaa aaddisuu keellatti. Maatiin maatii tiyyarra miskiinaa hin jirtu. Eenyutti sadaqata? Ni koflan nabiin. Wallaahi namni garii bar si kofalchiisa. Numa koflan. Ammas namni waa balleesse si kofalchiisa. Ni koflan. Hayaa deemi maatuma tee nyaachisi jedhanii bira. Maali kun namtichi gaddaafa? Deemi maatuma tee nyaachisi jedhan. Akkana barsiisan. Rahmataa wajji barsiisan. Gara jabe nama barsiisuu jechuun gara jabeenyaa miti. Nama barsiisuu jechuun nama abaaruu miti. Nama barsiisuu jechuun nama oofuu miti. Nama barsiisuu jechuun namaa loluu miti. Masii galee odoon lolles barsiisni ta'a. Odoon abaarre illee ni ta'a. Odoon mufachiifne illee ni ta'a. Odoo qalbiin cabsine illee ni ta'a. Ati arrii tanaan ar'allee Ramadaana keessa jaartii wajji rafuun haraam hin beektu arrii tanaan badii dalaydallee bar namaan numa jedhani sheekha humaan qabu bar. Maal taate jaarsana yoom guddatta ati? Kanuma akkanaaf ni jira beekee haasofni. Oduma wanni ja'an jirtu akka itti ja'an nama dhibaa ja'an. Wanni ja'an numa jirtii beek akka itti ja'antu nama dhiba. Akkana wal'aanaa turan. Namticha kana ka sagantaa kaayatee hayyama hayyama zinaadhaa baafatuu dhufe kana akkana wal'aanan. Takkaa barsiisaa akkanaa duniyaan hin garree beek. Barsiisaa akka isaanii kana takkaa duniyaan hin agarre barsiisaa akkanaa jedhaniin. Namni nama da'waa godhu hiwaara hiwaara waan jedhan. Haasawanii wal amansiisuu waan jedhan. Namoonni gariin gorsuma ol kaatee kennituutu isaa furmaata. Ni gayaaf hangi sunuu. Gariin ammoo gad teessiftee wajji haasoytu malee hin ta'u. Amma ka hayyama barbaadu koon masii galee akkanuma khuxbaa irra qara'uudhaan sirraa'uu hin danda'u namtichi kun. Yeroo kenniteefii wajji gad taa'uu qabda. Kun hundi tooftaa da'awan of keessaa qabdu irraayi. Akkanatti nama guddisaa, leenjisaa, tolchaa deeman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nutis as deebinee faraqaa teenya waan akkanaatiin dhaabbatuun dirqama ta'a. Inshaa Allah bakka gaarii dhaamillee ifaani. Achumarra dhaamna yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك. عليكم السلام ورحمة الله. Jirtu? Nagaa nagaa. Ayya.